Maqaan koo Nuurii Abbaa Jabal jiraataa magaalaa Aggaaroo. Bara 2010 gurmuufnee waldaadhaan abukaadoo hojjetaa irraa giraafii goonee gabaadhaaf dhiyeessina. Qophii ashaaraa magariisaa waldaadhaan gurmuufnee akka gaariitti qopheessaa irraa carraa mootummaan nuu kenne kanaan baay'ee fayyadamaadha. Eegan waldaa kanatti galee oguma danuusaa baay'een argadhe. Waajjirri qonnaa magaalaa baay'ee nu deeggara. Waan hirrina keenya waan nu beekne nu bukkee dhaabbatanii maazartirii irraa kaasee hanga ruutustookii ija facaasanii dhaabbatanii pooliitti xaqaxaqatanii dhaabuurraa jalqabe. Dhufee gizee immoo dhaqee giraaftingiin gochuu ga'es torbeedhaan dhufanii nu hordofu. Baay'ee bu'aa nu buusanii hirrina keenya ofirraa barree cimina keenyas nutti himu. Bara alanaa ashaaraa magariisaa waa'ee biqilaa kanaatiin baay'ee fayyadamaadhaanu mootummaan bukkee keenya dhaabbatee waan nu wallaalle nu beeksisee isa nu beeknu irratti immoo nu cimsee kana keessatti bulchiisa magaalaas qonna magaalaas baay'een galateeffadhaa. Galatoomaa. Ashaaraa magariisaa alanaatiin immoo qophiin keenya baay'ee gaariidha. Ofiifis dhaabaa jirra, uummataafis raabsaa jirra. Maqaan kan koo dargaggoo Fariid Naziif jedhama, jiraataa magaalaa Aggaarooti. Ashaaraa magariisummaa oomisha biqiltuu irratti kan inni ijaaramee hojiitti eegale bara 2012. Bara 2012 hojii eegalee garuu immoo yeroo ammaa kana carraa hojii godheetti fayyadamuudhaan ofirra darbee dargaggoota yookaan immoo carraa hojii namoota 5 ol uumee ittiin hojjetaa jira. Ashaaraan magariisaa anaaf biyya ijaaruu keessatti qooda baachuu qofa osoo hin taane madda galii naaf ta'etu jira. Bara baraanis immoo gahee kiyya ba'ataan jira, akka magaalaattis akka dhuunfaattis. Maqaan koo Asnaaquu Fiixaan jedhama. Jiraataa magaalaa Aggaaroo ganda Tamsaa Jiddaarraa. Biqiltuu ashaaraa magariisaa irratti hojjannaa. Ashaaraa magariisaa kanas hojjannee kan ittiin maatii keenyas ofiis dandeenyee bulfataa jirra mana keenyas. Maqaan koo Bondaalee Maammashaan jedhama. Itti gaafatamaa qonna magaalaa bulchiinsa magaalaa Aggaarooti. Egaa akkuma waliigalaatti bara 2018 dhimma ashaaraa magariisaa karoora hojii ijoo inni qabanne keessaa ashaaraa magariisaadha. Kanarratti yeroo ammaa kana yeroo laallu ashaaraa magariisaa qophii guddaarra jira. Qophii kanarratti immoo buufata 6 qabnu irratti gara biqilaa 1,200,000 ol kan ta'an qopheessineerra. Akka waliigalaatti immoo carraanni hojii dargaggootaaf asirratti uume waldaadhaan gurmaa'anii biqilaa kana qopheessaa jiru. Akka biyyaattis immoo bu'aan buusaa jiru. Qilleensa naannoo irrattis bu'aan buusaa jiru waan guddaadha. Gama biraatiinis immoo biqiloonni naannoo magaalaa irratti akka bulchiinsa magaalaa irratti kan bu'aa buusaa jiran keessumaa kuduraa muduraa hawaasa magaalaa keenyaatis bu'aa guddaa buusaa jira waan ta'eedhaaf kana xiyyeeffannoo addaatiin kan itti hojjetaa jirru waan ta'eef isa kana nu bara baraan waan hojjetaa turre amma ammaatti bu'aa nuti irraa arganne jijjiirama qilleensaa keessattis galii hawaasaa yookaan dhuunfaa irrattis bu'aa guddaa arganneerra waan ta'eef isa kana bifa akkasiitiin qophoofnee dhaabbii irratti hawaasni hundi isaa akka irratti hirmaatu ergaa dabarsuun barbaada.